على أمور الدنيا والدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Imala ilmii waan jedhan, imala ilmii yeroo jedhan, akkaataa kaleessa dhiirti keessa turte, akka namni gaafa sahaabotaa keessa ture, ambiyoonni keessa turan. Ilmiin taphaa miti. Gaafa kaan Nabi Muusaan alayhi salaami Khadariin barbaadu jecha bahar lamaan jidduutti, seenaa akkasitti isaan lamaan jidduutti geggeeffame ni beekta. Kunis imala ilmiiti. Beelli aboo beeloyne jedhanii qurxummii deemmatanii barbaaduun isaanii sun ilmii barbaaduudha. Namni ilmii barbaadu ni beelaa jechuutu hadiisa san jala jira. Qabxii tokko. Kan lammadaa, sahaabaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam osoo sahaabaan gahin Nabi Muhammadin nageenyi isaanirra haa jiraatu. Asii kaanii samii tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa, afuraffaa bahanii gaafa salaata fuudhanii gad deebi'an, Nabi Muhammadin keenya jaalatamaa sallallahu alaihi wasallam barnoota irra jiran. Kunillee haza huwal ilmi. Kunis akkaataa salaataa fuudhanii qara'anii galan. Samii tokkoffaa keessatti Nabi Aadam, samii lammaffaa keessatti nabiyyii kanaan, samii torbaffaa gubbaarratti Nabi Ibraahimin alayhi salaam isaa Beetul Ma'muuritti hirkatee taa'u. Khaliilullah jaalatamaa Rabbii san wal harkanii wajji haasoon ilmiidha, barnoota. Kun imala ilmiiti. Kunummaanuu ilmiidha. Ilmii fudhachuuf gara san bahee Nabi Muhammad salaata fidee deebi'e amaanaadha sallallahu alaihi wasallam. Gama sahaabaatti yeroon deebi, sahaabaa Nabi Muhammad ilmii fidee deebi'uun sun seenaa isaaniif taate hanga har'aatti, hamma har'aatti. Silaa seenaan namaa dagatamaa deema, dagatamaa, dagatamaa, dagatamaa deema. Namni tokko waan tokko yoo dalage amata 2-3 geenya wanni inni dalage sun irraanfatama. Seenaan rirmi nyaatu Oromoon jette sun dhugaadha. Nabi Muhammadii wanni itti irraanfatamuu isaanii dhoorke, gaafa jiran waan akka hin irraanfatamneef godhani waan jabaa dubbatanii asirraa deeman. Lafaati jabaan sunuu ilmiidha. Biyya barsiisuudhaan hanga barsiisuu keessa dhiira bira kutanii dhalaa bira dhayxee, nullee guyyaa tokko nuu godhi yaa ergamaa Rabbi, kama rawaahul Bukaariyyu, akka Imaamul Bukaariin jeetti, guyyaa tokko, guyyaa nuti ilmii barachuu qabnu gaafa tokko nuuf godhi jedhanii bira dhaqee, nabiin dubartoota maaddaa haraashii jechuudha amma kun barsiisutti kana deemuun, duniyaa dhabuun isaanii duniyaa hordofuu dhabuudha malee, duniyaa dalagachuuf kaayyoon qaban jechuudha malee, osoo abbaa qabeenyaa tahullee barbaadanii tujjaara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irran kaayatin malee. Namni kun nama gaara kanaan warqii ta'e yoo jedhe Rabbiin warqii taasisu, nama biyyeen mallaqa isaanii deebitu, dantaa mallaqatti dhabuu isaaniiti malee, hiyyummaa dhabaa fi rakkina osoo hin taane duniyatti dantaa dhabuudha. Osoo duniyatti hajamanii dhakaa mukaatu isaanii ta'a. Qabxii itti aanutti yeroon dabru, sahaabatti Jaabir bin Abdallahi radiyallahu anhu, sahaabiyyun jaliil beekama. Gaalaan amnaa baatii tokko hadiisa tokkichaaf jecha deemee, hadiisa tokkoof jecha amna baatii takkaa deemee, hadiisa tokko, hadiisuma tokko dhibe, hadiisuma tokkoof amna baatii takkaa deemee qara'ee deebi'e. Jaabir bin Abdallahi, Imaamul Bukaarii gabaase, baaba kitaaba ilmii keessatti mujallada jalqabaa. Kun maal jechuu garsiisa? Sharafa ilmii barbaaduun sharafa agarsiisa. Ilmiidhaa manaa ba'uun sharafa agarsiisa. Namni tokko qariyaa nyaattee qara'uun isaa sharafa, qadirii barnootaati, qadirii Qur'aanaati. Qur'aana kanatu akka taphatte isin geenye. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Qur'aana kana ka inni buuse halkan Laylatul Qadri, sanuu Ramadaana keessa buuse. Qawlan thaqiilaa jeen gama kaanii ulfaata, akka hadiisa Bukaariitti, Aishaa, hadiisa Aishaati. Guyyaa qabbanti hamaati, qabbanti akka ajaa'iba nama hollachiisu keessatti, baabu badil wahyi jalqabaa keessatti. Qabbanti hamaa hin jiru. Gizee wahyiin itti godhamtu nabiin hurkee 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 hurkan irraa dhangala'a. Silaa gizee qabbanaa wayi hurkuun jira hin jiru. Maali kun? Ulfaatina isaatiif, sharafa inni Qur'aanni qabuuf, sharafa hadiifni qabuuf namni manaa bahee ilmii barbaada deema. Namni tokko tokko sagantaan an deemuuf kana. Darasaa ilmii yeroo namni darasaa ilmii barbaadaa deemu darsumatti beeka. Waan namni mana hin qabne sana waan namni nama maal jedhee na gaafatee jira. Mana hin qabdanii haadha hoo hin qabaa mucaan kun. Abbaan mucaan kun abbaa ni qaba. Haadha abbaa eessumman ganda kana ni qaba nama jedhee gaafatu jira. Osoo kana qabaate maa manaa baya nama jedhutu jira jechuudha. Kanaaf manaan baane namni sharafa ambiyoonni kalee deeman san barbaaduuf manaa bahe. Fadiilaa ilmiittu galeef, sadarkaa ulamaa'ittu galeef, sadarkaa Rabbiittu galeef, akka Rabbiin jabaa tahe beeke, akka nabiin kiyya jaalatamaan jabaa tahe beeke, akka sahaabonni jabaa tahe beeke. Qabxii xumura haasawa kiyyaatti yeroon deebu mucaa tokkotu na waliin deeme. Abbaan makiinaa sadi qaba. Wallaahi qariyaa itti barbaade. Barbaadee gaafa magaalaa Baddeessatti ishee kenne ishee rijaal bira qaramu. Barbaadee barbaadee qariyaatti dhabe. Waanuma nyaatee bulu dhabe mucaan sun. Abbaan makiinaa sadi qaba. Torbaan tokko oliin mucaa sanii waliin rakkadhe. Silaa osoo qabeenya qaba dhabaa jecha manaa ba'e makiinaa sadi qaba abbaani maaliif musaafirummaa taa'ee daabboo takka takkaan kadhata. Tokko qabi kuni waan darasaa kiyya mucaa riyaa kanarratti qara. Lammata mucaa tokkootu jira. Yuunivarsiitii Affaaritti barataa ture mucaan sun. Achirra gaafa mallassan hiriirri ka'ee saba san irraa baqate. Achirraa ka'ee mucaan kun nin qaraa jedhee abbaan isaa faallaamadha warra mallasii wajjin. Hooggansa jabaa faallaamaa keessa ture abbaan. Adaamaa keessatti bakka guddaa qaba. Mucaan sun hin qara'a jedhee magaalaa Baddeessan na bira ture. Qariyaa gaaf tokko seenarraa daabboo takka Daabboo takkittii nama lamaa nyaannee bulle halkan magaalaa Baddeessatti mucaa sanii waliin. Namni tokkolleen namni rahmata nuu godhu dhabe seenaa yaadadhu irraa mana tokko geessettiin qariyaa narraa fudhaa jeen. Maal naan jee beekta? Aan nama akkanaa hin fudhadhuu jee. Dheeraa kana sanuu gurbaan dheeraa nama dheeraa. Osoo ijoollee na dura abaare gaafa nuti mana hin jirre gaafa anaa fi haati mana kiyyallee hin jirre otoo turuu ijoollee na dura abaare nama guddaa akkana nyaanni maa dhabame jee osoo nu abaare hin fudhadhu jeetti. Gaafa asii kaanee waa'ee isaan beeku mana isaanii dhaye. Mana isaanii dhiisi, ganda isaanii nyaata dhabuu dhiisi, adurree tokko qaban. Adurreen isaanii sun nyaanni har'a dalagame kun xibsii yoo hin ta'in hin nyaatu waan ajaa'iba. Yoo nyaanni har'a dalagamu xibsii foonirraan dalagame ta'e hin nyaatu adurreen sun. Ganda tujjaara akkasiiti. Mucaan sun qariyaatti dhabee rakkachaanii ture jechuudha. Namni ilmii barbaadu manaa bahuun qaraatidhaa manaa bahuun kophee itti dhabuun qamisa itti dhabuun waan uffatu dhabuun isaa waan nyaatu dhabuun isaa namummaa dhabuu isaa osoo hin taane waan san sharafa qadirii waan sanii beekuutu na manaa bahe. Namoonni tokko tokko akkasitti darasaa akka hamatti ilaaluus alhamdulillah irra baay'een namaa islaama darasaa ni jaallata. Namoonni tokko tokko ka akkasitti jiru yoo jiraates namummaan manaa baase malee dhabummaan manaa hin baafne jechuun barbaade. Rabbiin akka nu haa gattamsiisu, kheyrii nuti sila sahaabonni barbaadan nama barbaadu rabbi nu haa godhu. Waan silaa hajamne hunda rabbi isin haa kennu. Waan silaa osoo argattanii gammaddan meeshaa rabbi isin haa kennu. Waan yoo argattan isin irraa gammaddan isin haa kennu. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.